Dabarsine xiqqoo waa isinii hima. Biyya teenna mootummaan Itoophiyaa ni yaadattanii duraan waraanan bulchaa turte, haa waraanni bulchu jedhanii akka waraanan humna waraanatiin bulfaman gootee turte, namni ni yaadatan. Amma maal jedhanii, state of emergency jedhanii akka namni tokko manaa gadi hin baane, humna isaanii ka irraa daangaa akka itti fayyadamuu dandayan labsa akkasii dabarsan. Nulleen akka nama biyya san irraa dhalate, akka nama maatiin keenya gar guddaa achi dhiifnee dhufnetti, akka nama foon tokkotti, akka nama saba tokkotti, duraan salaata duuba du'aa'ii goona. Du'aa'ii kana nulleeni meeshaa keenya jijjiiruu akka ummatatti walii labsuu dur baada salaataa goona, nulleen salaata keessa goona. Salaata keessa goona. Salaata keessatti godhu jechuuni, nabiichi keenya sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko sahaabaa isaa akka malee irraa fixan, akka malee rakkoon itti seentee jennaani hin dubbatan inshaallah. Yoo akka malee rakkoon itti seente, ummata saniif Rasuulli Anas ibn Maalik akki jedhe: "Kaana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam yaqunutu shahran وفي رواية لأبي داود متتابعا." Baatii takka wal jala kadhate jedha. في الظهر والعصر والمغرب والعشاء وفي صلاة الصبح، في كل دبر صلاة، إذا قال سمع الله لمن حمده في الركعة الأخيرة يدعو للمسلمين. Anas akki jedhu, hadiisa bareedaa keessatti Ibn Abbaas odeesse. Wanni tooftaan nu garagalchinu amma gama du'aa'itti maal jedha? Ormi sun sahaabdota yoo cinqiin akka malee irra geette, Rasuulli baatii takka walit aansee du'aa'ii godheef jedha. Salaata zuhrii keessan, salaata asraa keessan, salaata magribaa keessan, salaata ishaa'iitiif subii keessatti godhe. Yaani inshaalla xiqqoo ta'a, keessummaatti illee dubbataa obbolowan. Tunis wanni biyyaa waan rakkooti. Gizee namni biyyaa du'aa'ii godhaa jedhullee ka asii utaalu namu asii kana. Kanaafuu inshaalla obboloowwanii Seeratti godhaa. Duuba Rasuulli salaata cufa keessatti kadhatanii turani. Rakaa irraa boodaa ka salaata subii, rakaa irraa boodaa ka zuhrii, rakaa irraa boodaa ka asrii, rakaa irraa boodaa ka magribaa kadhataa turaniif jechuu. Yoo kadhataa turaniif, nulleen meeshaa biraan qabnu du'aa'ii malee. Guyyaa kanarraa, asraa kanarraa aansinee haga dandeenye salaata keessatti orma akka manaa gadi hin baane, akka qoonqoo hin bitanne, yookaan akka manni isaanii seenamee wareeramu orma irratti dalagan kana salaata keessatti Rabbiin haasofnee kadhannaani. Lajnaan daa'imaan olomaa'iin islaamaa fatwaa dabarsan. Namni arge fatwaan kunu fatwaa olomaa'inii lajnatu daa'ima lil-iftaa'i jedhaniitu olomaa'ii dabarsan. Hadiisarraa fudhannee akki jedhan: ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم يقنت في النوازل يدعو على المعتدين من الكفار ويدعو للمستضعفين من المسلمين وغيرهم. لجنان دائما أكيته علماء waan fatwaaf caalamni addunyaa godhatee lafa kaayanii, yoo sodaan tokko biyya takkatti galte, keessattuu biyya islaama irratti yoo galte, biyya biroo irratti illee yoo galte, sabatee jira. Qunuuta godhuun, du'aa'ii sodaa godhuun sabatee jira. Warra kuffaartotaa sani, warra mala baasu islaama fixuuf deemu san irra kadhatuun, muslimtoota fi warra musliman tahin lallaafaa akka Rabbi nagaa baasu, najaa akka Rabbi baasu keeydii isaanirraa kadhataafin ni sabate jedhanii dabarsan. Inshaalla nulleen salaata haga Rabbiin nu dandeessise, baatillee godhuu baannu, salaata haganan jennu, guyyaa haganan jennu, namni imaama taatan, namni hawaasan salaattanii kadhaa salaata keessatti. Inshaalla hagana walii dhaabnaa, keessummaa teena dhiheessinaa. Keessummaan teena nu haa dhiyaatanii, daqiiqama 5 nu dubbisanii, guddoo miti. Akkuma amana dhageeffata kana dhageeffadha. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayran, tafaddal. Obboleessi keenya haa dhiyaatu.